raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. Washa sirbii kaba mana botoroodha. Irraajjata mashaakoodha abbaan biyyaa Oromoo. Ilmaadhee naan jedhu kaba mana botoroodha. Irraajjata mashaakoodha abbaan biyyaa Oromoo. Eessa foottan badaa kaba mana botoroodha. Irraajjata mashaakoodha abbaan biyyaa Oromoo. Gama sana roobee kaba mana botoroodha. Irraajjata mashaakoodha. Lafaa fi lafee. Lafti qabeenya aggattaa hin qabneedha. Gamoo ijaaruun, warshaa dhaabuun, qotanii oomishuun, tikfatanii horuun, jiraatanii gadaa arguun, du'anii awwaalamuun yoo lafa qabaatan qofa. Oromoon eega sirna alagaa jalatti kufee booda lafa isaa mulqame. Ammallee lafa isaa fudhachuuf alagaan itti roorrisaa jira. Kanaaf qophiin lafaaf lafee jedhu kun daba Oromoo lafa mulquu, lafarraa buqqisuu, lafa isaarra alagaa qubachiisuu fi qabeenya uumamaa Oromoo qisaasuu irratti dalagamu ni saaxila, ni xiinxala, ni mari'achiisa. Lafti keenya lafee keenya. Lafa keessaayyuu fufurdaa lafa keenyaa saamamne. Ashamaa dhaggeeffattootaa fi hordoftoota keenya kabajamoo akkam jirtu? Qophii keenya irraa keessatti tarsiimawwan ittiin lafti ijoo ta'an saamaman keessaa muraasa qabannee dhiyaanneerraa itti dhiyaadha. Qopheessituun Faayituu Wadaajoo Gulaalaan Duubee Wayyeessaa kan isinii dhiyeechuun mo'anii Gurmeechaa Gammachuuti. Gamanni fixeensaa kaba mana botoroodha. Irraajjata mashaakoodha. Saamichi lafaa Oromiyaa keessatti taasifamuu sirna mootummaa Itoophiyaa fi imaammata lafaa fi haala uummataa diinummaa bu'uureffatee kan mootummichi baafatuun kan utubame ta'uun ni beekama. As keessatti imaammata diinagdee biyyattiin baafattee hojii irra oolchaa as geessan lafti Oromoo fi namni Oromoo akka abbaa mirgaatti odoo hin taane akka lafa abbaan qabnee fi nama biyya hin qabneetti ilaalamanii faayidaa warra impaayera ijaareetiif oolfamaa turan. Qoonni caasaan mootummaa saamicha lafaa keessatti qabutti aanee qoonni bataskaanaa qooda guddaa qabaachaa ture. Seexaa bara fiwudaalatti dhimma ba'uudhaan saamichi lafa sirna mootummaa fi bataskaanatiin gaggeeffamu kun erga sirni fiwudaalaa kufee waggoota 50 boodas hin dhaabbanne. Saamichi lafaa bifa seera fakkaatuu fi ifatti seera cabsuun har'allee kutaalee Oromiyaa mara keessatti raawwatamaa jira. Wanti Oromoo marti sirriitti akeekkatee hubachuu qabu immoo akkuma namni cunqursaa jibbee falmatee qaroo rukutame sanatti lafa Oromiyaa keessaas lafti ijoo ta'e dhiitee bariitee saamamaa jiraachuudha. Lafa saamamu keessaa xiyyeeffannoon kan irratti taasifamaa jiru lafa bishaan qabu, lafa gabbina qabu, lafa tarsiimoo tulluunii fi gaarreen, lafa magaalaa gurguddaa funyaan jala jiranii fi kan kana fakkaata fa'a. Kitaaba isaa Anaaniyaa jedhu kan jalqabaaf bara 1997 maxxanfamee fi irra deebiidhaan bara 2006 fi 2022 maxxanfame keessatti hayyuu beekamaan Piroofeesar Asaffaa Dibaabaa akka jedhutti kan biyya godhu nama isaa fi lafa isaati. Guguddaa nama keenyaa qofa miti. Fufurdaa lafa keenya sin dhabne. Kanaaf nama keenya gurguddaa fi lafa keenya fufurdaa dhabnee biyya ta'uun hin danda'amaa ree? Kana Oromoon kamuu of gaafatuu qaba. Akka Piroofeesar Asaffaa fi hayyoonni hedduun ka'anitti barahamtuu fi jajjabduu, finna badduu fi gaggabduu nama keenya gurguddaa fi lafa keenya fufurdaa ittiin dhabuu eegallisanii kaasee gama hundaan qabsoon bilisummaa sabaa fi walabummaa biyyaa finiinsuu booredhaan gaggeeffamaa dhufe xiiqidhaan gatiin kaffalamaa as ga'e. Nama keenyaa fi lafa keenya tiksuu fi dhaloota hegereen keenya jedhu as baasuun lammii Oromiyaan haa dursitu jedhuu fi gochaan agarsiisu sansaka Oromummaa fi jaalala biyyaatiin masakuun itti gaafatamummaa hayyootaa fi abbootii amantii kan jaarrolee akka ta'e nuuf dhaamu hayyuun kun. Abbaan biyyaa Oromoo. Wal fakkaachuu didee kaba mana botoroodha. Irraajjata mashaakoodha. Lafti Oromiyaa haala qilleensa hundaa kan qabu, qabeenya lafarraa fi lafa jalaa akaakuu hundaa kan qabu qofa odoo hin taane, biqiltuu fi bineensota addunyaa kam keessatti hin argamne kan Oromiyaa qofatti argaman qaba. Badhaadhinnii fi qabeenyi impaayerri Itoophiyaa ittiin dhaadattuu fi yeroo hedduu ittiin abjoottu hundi yookaan harki caalu lafa Oromiyaa jalaa fi gubbaa jira. Sababni mootummoonni dhufaa darbaa impaayerichaa lafa Oromoo jaalatanii nama Oromoo jibbaniifuu kanuma. Lafti Oromoo kun bal'aa ta'uu irraa kan ka'e warri mi'aa lafa keenyaa baree lafa keessaa bakka irratti xiyyeeffatu qaba.
Nafoota kana fudhachuufis mala maltee fi sheekoo adda addaa itti uumanii amantii fakkeessanii dhaamsa Waaqayyo irraa dhufe fakkeessanii uummata burjaajessuun tarsiimoo isaaniiti. Burqaanii fi tulluun lafti dheedaa fi reeraa lafti qonnaa gabbataan burqituu ho'ituun bifa hayyama fakkaatunis hayyama malees odoo abbaa laficharra jiru waliin hin mari'atinii fi itti waliin hin galin yookaan burjaajessuudhaan lafti abbaa biyyaarraa fudhatama. Lafti da'oo seeratiinis ta'ee seer malee bakka mana amantiitiif, bakka awwaalatiif, bakka taabonni bobba'ee galu irra buufatuu fi irra darbu yookiin bohaara ximqat, misooma industirii yookiin paarkii magariisa, paarkii barkumee, paarkii mallas, paarkii alamaayoo fi kan kana fakkaatan jedhamee cicciramee laatamu kun marti dantaa dhaloota egeree irratti har'ara teenyee murteessuu ta'uusaa quba qabaachuu qabna. Yookaan garuu oolee bulee waan gaabbii namatti ta'urrayyuu waan biyya nu dhabsiisee ittillee sheenamnu ta'a jechuudha. Dhaloonni har'aa haala hiree dhaloota dhufuu dukkaneessuu danda'uun lafa Oromoo fi biyya isaa Oromiyaa irratti murtee dabaa kennuurraa of qusachuu qaba. Of qusachuu qofa miti, sochii yookiin warraaqsa lafa Oromoo tiksuuf taasifamutti makamee Oromiyaa tiksuu qaba. Abbaan biyyaa Oromoo Barjiruun hiyyeessaa qaba mana botoroodha. irra jedha mashaggoodha. Lafa bataskaanii tokko dhiyeenya qabate kan kutaa Salaalee aanaa sulultaatiin wal qabsiifnee saamicha lafaa kana fakkeenya salphaanaa ibsinu. Oromiyaa keessa bataskaanni maaramii qofti 3,000 oltu jira jedhamee tilmaamama. Asirratti bataskaana akaakuu 44 jiran keessaa kan tokko qofa ibsuuf yaadameeti. Bataskaanni tokkoon isaa immoo tilmaama giddu galeessa lafa kaaremeetira 10,000 ta'urra qubata. Lafa hammamii barbaachisa jedhamee gaaffiin dhiyaatu hin jiru. Warruma bataskaana hundeessina jedhee naannoo biraatirraa dhufetu hammam akka fedhu murteessee lafa qotee bulaa keenyaa fudhata. Bataskaana tokko gadhaabuu qofaaf namni asii dhufteen isaa hin beekamne tokko maqaa bataskaanaa of fuuldura qabuudhaan yoo lafa qotee bulaa qabate lafa awwaalaa lafa taabonni itti bahuu fi yoo galu itti hobbaatuuf immoo tokkoon isaaf kaaremeetira 10,000 ol qabaachuu danda'a. Bataskaanni tokkittiin qofti lafa kaaremeetira 40,000 ol qabaataa jechuudha. Oromiyaa keessatti qofa bataskaanni tokkittiin. Haala kanaan taabonni 44 keessattuu giddugaleessa Oromiyaa naannawa Finfinneetti akka cabbii samiirraa garroobu dabalatee lafa meeqa qabata jedhanii tilmaamuun salphaadha. Lafa bal'aa biyyoota Awurooppaa tokko caaluu danda'utu maqaa amantii qofaan Oromoorraa saamamaa jira. Wanti nama raajummoo addunyaa kanarraa biyyi taabonni samiirraa itti gadi roobu Itoophiyaa qofa yoo taatu, Itoophiyaa keessaa ammoo Oromiyaa keessatti qofa ta'uusaati. Kunis saamicha lafaa ija baasi ta'uusaaf ragaa tokko. Hordoftoonni amantichaa dhalattootaan Oromoo ta'anii fi abbootiin amantaa waan kana balaaleffachaa kan turanii fi jiraniifis kanumaafi. Oromoon waltajjii adda addaa irratti yoo wal argu yoo ayyaana gurguddaa akka irreechaa fa'aa kabajatu laftoo si harkan jiru yoos maalitti si harkatti hafegaa lafa kee qofaa. Yaa Oromoo qulqulluu qonneen nyaannaa lafan gurgurruu jechuun kan sirbees kanumaafi. Asirratti bal'ina lafa saamamaa turee fi ammas jiru akkasumas akaakuun saamichaa baay'ee kan ta'ee fi imaamata mootummaatiin deeggaramuu ilaalchisuun kan bataskaanaa kaasne malee saamichi maskiida ijaaruufis ta'ee galma waaqeffannaa yookiin waldaa pirootestaantii ijaaruuf seeran alaa fi akeeka amantiitiin ala taasifamu kamuu fudhatama akka hin qabne beekamuu qaba. Saamicha lafa bataskaanaan gaggeeffamu dhaabsisuun yoo hin danda'amne jaarmiyaalee amantaa gidduutti dorgommii saamicha lafaa hamaa dhalchuu akka danda'us hubatamuu qaba. Mana amantaa eenyufuu eessattii fi hamma bal'ina isaa beekamtii fi hayyama uummataa malee eenyutu lafa kennuuf aangoo itti qaba jedhanii gaafachuu feesisa. Abbaan biyyaa Oromoo Washa sirbii qaba mana botoroodha. irra jedha mashaggoodha. Rakkoo saamicha lafaatiin wal qabatee jaarraa tokkoo fi walakkaaf Oromoo dararaa jiru kanatti furmaata gochuuf wantoonni akka waliigalaatti hubatamuu qaban jiru. Isaan keessaa muraasa haa ilaallu. Qaamni dhimmi lafaan wal qabatu ilaallatu Oromiyaa keessatti adda durummaan Oromoo ta'uu hubannoo waliigalaa qabaachuu fi hojii irra oolchuu barbaachisa. Oromoon uummata bilisa biyya isaa irratti birmadummaa maayii qabu ta'uu beekuu fi galma kanaafis carraaquu barbaachisa. Lafa malee biyyi hin jiraatu, biyya malee uummannis bilisummaa fi birmadummaan goffatu. Kanneen qaama mootummaa ta'an immoo seera kabachiisuuf dirqama qabu. Yoo didan murtiin kan uummataa waan ta'uuf uummatatti himuu, saaxiluu, gurmeessuu fi warraaqsa uumutu itti aanuu qaba. Akka seenaa keessaa yaadannuttii fi dhiyoos arginetti warraaqsi lafaan wal qabatee ka'uu warraaqsa mootummaa jijjiiruudha. Kanaaf kan warraaqsa diddaa gabrummaa keessatti saamichii fi bulchiinsi lafaa hamaan akka qaama qabsoo bilisummaa isa ijoo fi olaanatti fudhatamee akka walirraa hin cinnetti taasifamaa tureef saamichi lafaa bifa hedduun qaamota hedduun taasifamaa jiraatus kan humnoota siyaasaa bataskaana keessa gugatanii lafa saamanii kan dorgamu hin jiru.
Itti aansinee saamicha lafaa maqaa bataskaanatiin naannoo sulultaatti taasifamaa jiru keessaa kan tibba darbe ajandaa ta'ee irraa dubbatamaa ture tokko irratti waa xinnoo haa jennu. Ammas turtiin keessan nu faana haa ta'u. Oromiyaa waaltaa yookiin giddugaleessatti godinoota argaman keessaa Finfinneetti naanna'ee kan jiru godina naannessa Finfinnee magaalaa sulultaatti weerarri lafaa maqaa mana amantiitiin raawwatamu itti fufee jira. Kunis saamicha lafaa bifa addaatiin naannessa Finfinneetti raawwatamu keessaa tokko ta'uu quba qabaadha. Qaamoleen amantaa da'oo godhachuun saamicha lafaa raawwatan magaalaa sulultaa ganda qasoo wasarbii jedhamutti hayyama qaama dhimmi ilaallatuu fi beekamtii bulchiinsa mana kiristaanummaa ortodoksiitiin alaa bataskaana ijaarra jechuun lafa bal'aa weeraraniiru. Suuraan isaa miidiyaa hawaasummaa irratti raabsamee akka agarsiisutti lafa bareeda filachuun manoota xixiqqoo irratti ijaaranii halluu alaabaa impaayera Itoophiyaa duraanii magariisa keelloo diimaa ta'e baaxii isaa irratti dibaniiru. Lafti maqaa amantaatiin sulultaa ganda qasoo wasarbii kanatti qabame kun bal'inni isaa hagana jedhamee kan hin beekamne lafa bal'aa ta'uu akkaataa ijaarsa isaatirraa sirriitti hubatama. Hayyoonni amantichaa fi hordoftoonni amantichaa dhalattoota Oromoo ta'an dhaamsa dabarsaa turan keessatti weerarri lafaa mana amantaa da'oo godhatee raawwatamaa jiru kun hatattamaan dhaabbatee ijaarsota seeran alaa bakka bakkatti mul'atan kanneen irratti tarkaanfiin akka fudhatamu mootummaa fi bulchiinsa mana amantichaaf gaaffii dhiyeessaa jiraachuun illee hammeenyi saamicha kanaa hangam bal'aa akka ta'e saaxila. Akeekni isaatis amantaa odoo hin taane saamicha lafaa waan ta'eef akka ijaarsi seeran alaa kun diigamu gaafatameera. Weerarri lafaa mana amantaa da'oo godhachuun raawwatamu keessumaa Finfinnee fi magaalota godina addaa Oromiyaa naannawa Finfinneetti dhimma irra deddeebiin raawwatamuu fi rakkoo jabaa ta'e itti fufee jiru akka ta'e amma ifatti barameera. Akeekni isaatis kaayyoo dulloomaa impaayera sabqeentee ijaaruu yoo ta'u, yoo kun hin taane immoo Finfinnee fi naannoo Amaaraa qubsuma Oromoo irraa bilisa taasisanii qubsuma afaan Amaaraa dubbatuun bakka buusuudhaan Finfinnee fi naannoo Amaaraa walitti makuudha. Akkuma beekamu dallaalonni fi daldaltoonni lafaa golgaa abbaa amantaa uffatanii maqaa taabotatu samiirraa bu'ee taabotatu lafa jalatti argamee abjuudhaan nutti mul'atee fi xabalatu ba'e jechuutiin bakka bakkatti seeraan ala lafa dalleeffatanii saamicha gaggeessaa turan ammas gocha isaanii kanarraan dhaabbanne. Qaamni mootummaa ofiin jedhus tarkaaffii fakkeessaa malee tarkaaffii sirreessaa ta'e yoo fudhatu mul'anne. Ammas iddoowwan gochi saamicha amantii da'oo godhate kun kanaan duras bal'inaan keessatti mul'ataa ture keessaa tokko kan taate magaalaa sulultaatti lafti uummataa daldaltoota lafaa fi siyaasa mana amantaa keessa da'oo godhataniin itti fufiinsa weeraramaa jiraachuun kun nama gaddisiisa, namas qaanessa. Abbaan biyyaa Oromoo Ganda yeroo roobaa qaba mana botoroodha. irra jedhe mashaqoo. Magaalaa sulultaa ganda qasoo wasarbii jedhamu kanatti weerartoonni lafaa kun gaara weeraranii maqaa bataskaana ijaaruutiin mandara yookiin qubsuma seeran alaa akka hundeeffatanillee beekameera. Mandara hundeeffatan kana immoo halluu kaayyoo siyaasaa isaanii ittiin calanqisiifatan dibuun ergama dachaa weerara lafaa fi daldala siyaasaaf wixinatan hojiidhaan agarsiisaniiru. Bataskaanni amma bifa kanaan ijaarame kun beekamtii mana kiristaanaa malee fedhii dhuunfaa namoota fedhii saamicha lafaa qabaniin kan ijaarame akka ta'e bulchaan mana lubummaa aanaa sulultaa turtii miidiyaa neetwoorkii mana lubummaa Oromiyaa jedhamu waliin taasisaniin addeessuun isaanii beekameera. Haaluma wal fakkaatuun bulchaan aanaa sulultaas gama isaaniitiin dhimmicha irratti deebii kennaniin bataskaanichi hayyama malee diddaadhaan akka ijaarame dabalataanis beekamtii mana kiristaanaatiin alatti kan ijaarame ta'uu ibsee jira. Qaamni mootummaa sochii gareen amantaa keessa dhokatee weerara lafaa fi daldala siyaasaa irratti bobba'e kun taasisu ibsa miidiyaadhaan kennuun hambisuu danda'a laata kan jedhu gaaffii bu'uurati. Saamichuma kana duubayyuu fedhiin aangawoota mootummaa hin jiru moo ni jira? Yoo hin jiraanne rakkoon kun maaliif deddeebi'ee mul'ata ree? Ammatti gaaffii deebii argatee miti. Inumaayyuu sulultuma gandoota biroo keessattis gochi wal fakkaatu kan mul'atu ta'uu ammoo jiraattonni ragaa ba'u. Gariin gochi kun dhaabbachuu dhabuun tuffii gareen maqaa amantaatiin daldalu kun naannicha irratti qabu mul'isa wayita jedhan. Kun ammoo yeroo lafti hangi kun seeraan ala weeraramutti qaamni naannichan bulcha jedhu eessa ture jechuun maddi rakkoo ijoon qaama mootummaa gaafatama isaa baachuu dadhabe bira ta'uu akeekan. Waa'een lafa uummataa maqaa bataskaana ijaaruutiin weeraramee mandara agarsiistuu siyaasa sirna nafxanyaa ta'ee jiru kun battala dhaga'amerraa kaasee toora miidiyaa hawaasaa fi miidiyaalee idilee irratti ajandaa ta'uun isaatu waan akeeku qaba. Saamicha lafaa bal'aa akka malee ta'uusaa saaxila. Garuummoo saamichi akkanaa bakka baay'ee waan jiruuf ajandaa tibba tokko ta'ee darbuun qabu. Saamicha lafaa waggaa guutuu Oromiyaa guutuutti taasifamuuf wanyi miidiyaa tibba takkaan deebisu. Daldalli lafaa amantaa da'oo godhachuun raawwatamu kun kan amantaa jarri himatanii fi ittiin daldalan kanallee kabaja isaa dhabsiisu ta'uu ibsuun isaan daldala kanarratti bobba'an irratti tarkaanfiin seeraa fudhatamuu akka qabu
Ijaarsonni maqaa bataskaanaatiin seeraan ala raawwataman kunis hatattamaan akka buqqa'an gaafatamaa jira. Abbaan biyyaa Oromoo Ameessatu bu'aa qaba mana botoroodha. irra jedhe mashaakoodha. Gabaabumatti weerartoota lafaa fi daldaltoota siyaasaa amantaa da'oo godhachuun bifa garaagaraan lafa uummataa weeraran kana irratti hatattamaan tarkaanfiin malu fudhatamee ijaarsi seeraan alaa maqaa bataskaanaatiin bakka bakkatti raawwatamu buqqa'uudhaa baannaan dhimmichi gara malletti ce'uu mala. Waldorgommii saamicha lafaa amantaalee gidduutti bana. Kabaja amantichaafis adeemsa malle akka ta'e sirriitti hubatamuu qaba. Armaan durallee taabotatu samiirraa bu'ee taabotatu lafa jalaa argame xabalatu dho'e jechuun irra deddeebiin magaalota naannessa Finfinnee jiran kan akka Galaan, Kooyyee Faccee fi iddoowwan birootti weerarri lafaa wal fakkaatu raawwatamaa turuun ni yaadatama. Gochoota akkanaa kana duuba humnoonni siyaasaa naannoo Amaaraa bu'uura godhatan abbootii qabeenyaa fi fiinxaaleeyyiin Amaaraa jiraachuutu himama. Bataskaana Ortodoksii Itoophiyaa irraa luba Balaa Mokonnon amma dura yaada miidiyaaf kennaniin warri maqaa taabotatu bu'ee fi xabalatu argame jechuun lafa weeraruu daldaltoota lafaa bataskaanatti waliin hidhatan qabne malee taabonni samiirraa bu'u hin jiru dhageenyee arginees hin beeknu jechuudhaan dubbatanii turan. Har'aaf xumurree horaa bulaa. Abbaan biyyaa Oromoo Ganda yeroo roobaa qaba mana botoroodha. irra jedhe mashaakoodha. Abbaan biyyaa Oromoo Ameessatu bu'aa qaba mana botoroodha. irra jedhe mashaakoodha. Abbaan biyyaa Oromoo Yoo ganyaan dorroobee qaba mana botoroodha. irra jedhe mashaakoodha. Abbaan biyyaa Oromoo Saadalti du'aa qaba mana botoroodha. irra jedhe mashaakoodha. Abbaan biyyaa Oromoo Sangoota gaarree qaba mana botoroodha. irra jedhe mashaakoodha. Abbaan biyyaa Oromoo Kan barsan nu baasee qaba mana botoroodha. irra jedhe mashaakoodha. Abbaan biyyaa Oromoo Waaqa malee marree qaba mana botoroodha. irra jedhe mashaakoodha. Abbaan biyyaa Oromoo Jarreen diina keenya qaba mana botoroodha. irra jedhe. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar.